بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار رب العالمين. إخوة الإسلام، أيها المستمعون الكرام لهذه القناة الكريمة، أقول لكم مستقبلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota TV Hamiltan, duraan dursee salaamtaa Rabbiitiin isinirra qara'a. Akkuma hubattan, sagantaa ammaan dura dabarsine keessattis waa'ee taqwaadhaati yookaan waa'ee sodaa Rabbii turte. Arras insha Allahu ta'ala sagantaa har'aa tanaatis kan hin qabadhee dhiyaadhe waa'ee taqwaadhaa tahee, barbaachisummaa insha Allahu ta'ala sodaan Rabbii qabdu irraa wajji haasayna jechuudha. أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها. Obboleen Islaamaa, إن شاء الله تعالى dachiin tuni amma yeroo amma jiru tana keessatti waan mimmiidhagaa, waan qalbii namaa hawataatiin guutamtee jirti. Ilmi namaa kun ammasis akka waan addunyaa tana control godhe yookaan to'annaa isaa jala oolcheetti ilaaluutti jira jechuudha. واغتر الناس بظاهر الدنيا وغفلوا عن شرف التقوى ونعيمها في الدنيا والآخرة. Ilmi namaa miidhaaguma kanaan irraanfatee, waa'ee sodaan Rabbii qabdu fi kabajaa sodaan Rabbii qabdu gartee, ammas qananii sodaan Rabbii qabdu duniyaa fi akhiraa keessatti, waan sila sodaan Rabbii qabdu tanarraa irraanfatanii jiranii jechu. وهذا من الجهل البليغ والغفلة الشنيعة. Kuni garuu namni duniyaa tanaan dagamee sodaa Rabbiitirraa irraanfatuun kuni honga wallaalaati, ammasis gartee irraanfata fokkataadha jechu. فإن أهل التقوى هم ملوك الدنيا والآخرة. Obboleen Islaamaa, namni sodaa Rabbii qabu, warri sodaa Rabbii qaban isaa yeroo hundaahu mootii duniyaatii fi aakhiraati jechuudha إن شاء الله تعالى. والتقوى هي وصية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sodaan Rabbii tuni dhaamsa ergamaa keenya Muhammadi, nagaaf rahmanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu. Wani Rasuul عليه الصلاة والسلام ummata isaatiif yeroo gartee dhaamsa xumuraa dhaamu dhaame sodaa Rabbiiti. لما وعد الناس موعظة حسنة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقالوا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. رسول عليه الصلاة والسلام guyyaa tokko sahaabota isaadhaani gorse, gorsa akka ajaa'ibaati gorse. Duuba sahaabaan gorsa isaa san hogguu hubatan ergamaa Rabbii gaafatan. Maal jedhanii gaafatan? Yaa ergamaa Rabbiiti, hoo gorsi ati har'a nu gorsuu jirtu kuni gorsa dhaammannaadhaati fakkaata, gorsa isa booda gorsi biraan jirre fakkaata, nuuf dhaamii jedhaniin jechuu. Sahaabaa رضوان الله عليهم أجمعين dhaamsa nuu dhaamii jedhaniin. Maal itti fedhaniitti sahaabaan nabii Rabbii عليه الصلاة والسلام kanuma inni gorsuutti jiru kana, gorsa irraa xumura, isa booda gorsi biraan jirre, gorsa akkasii nuu dhaamii jedhaniin. Duuba Rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام maal jeen? أوصيكم بتقوى الله عز وجل, sodaa Rabbiitin isinii dhaamaa jeen. Rabbi guddatee ol tahee wannin an isinii dhaamu sodaa Rabbiiti jeen nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام. Duuba eegana ammasis dhaga'uudhaa fi jala deemuudhaan isinii dhaama, nama isin dura bu'ee isiniin deemu, ka isin hoogganu jala deemuudhaan isinii dhaama, osoo gabricha Habashaallee duree isinii tahee jee Rasuli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Kanaaf yaa obboleeyyan Islaamaa, barbaachisummaan sodaadhaa kana jechuudha. Rasuul عليه الصلاة والسلام silaa wanni sodaadhaa olii ka namaa dhaaman ka jiraatu taate, dhaamsa gartee boodaa ka sahaabaa isaatiif dhaamuu jiru kana keessatti silaa waan biraa dhaamaaf jechu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. أمس رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jee? Rabbi sodaadhaa jee. Ilma namaa, Rabbi sodaadhu, bakka feetettillee jiraattu Rabbi sodaadhu jee Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Hadiisa kanarraa wanni fudhatamu, ilmi namaa kun makaana gartee sodaa keessatti bootaadhaan wal dhaba. Garii kartee masjida keessa ka Rabbi sodaatu jira, ka alatti Rabbi hin sodaanne. Sodaan namaa garuu Rabbi sodaan namni Rabbi sodaatu immoo bakka hundattuu waluma qixa ta'uu qabdi jechuudha. Dhaamsa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami bakka feetetti tuu tahii jechuun isaa sun namaa wajji jiraattus, kophaa jiraattus, masjida keessa jiraattus, masjidaan alatti jiraattus Rabbi sodaadhu jechuu nabii Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Wa khaaliqi nnaasa bikhulqin hasan, ammas ilma namaa kanaa wajjiin haala bareedaadhaan wajjiin jiraadhu jeen nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wattaqwaa cibaadallah wasiyyatu jamii'i rusuli liaqwaamihim. Ammasis sodaan tun yaa obboleeyyan islaamaa dhaamsa ergamtoonni hundi nabii Rabbii qulli odoon tahin ergamtoonni hundi qawmii isiitiif dhaamte jechuudha, kaahuu warra itti ergamaniif dhaamanii jechuun. Kamaa qaala azza wa jalla: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Duuba gartee gaammoo ni ja'a Rabbal Caalamiin Quraana kana keessatti maal ja'a? Qawmiin Nuuxis Nuuxiin ni kijibsiistee je. Hogguu gartee inni jeen, yaa ummata kana, gartee Rabbi hin sodaattanii? Hogguu inni jeen, إني لكم رسول أمين, ani bar ergamaa keessan amanamaadha ka Rabbi biraa isinitti ergame, فاتقوا الله وأطيعون, Rabbi sodaadha, waan isiniin je'u gartee na jalaa hayyamaat, na jalaa fuudhaati itti dalagaadha je'ee dhaameef jechuudha. Insha Allahu ta'ala, nabiy Allahi Nuuxis jechuudha gartee qawmii isaa hogguu itti ergame sana qulliidhaa miti. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Akkasuma gartee Luuxis gartee qawmii isaatiin maal jeen? Ni kijibsiifte jaa Rabbal Caalamiin. Qawmiin Luuxis Luuxiin ni kijibsiifte hogguu gartee obboleessi isaanii Luux isaaniin je'u, Rabbi hin sodaattani hogguu je'uun, sodaa Rabbii diduudhaan ni kijibsiisanii ja. إخوة الإسلام، والرسل هم أنصح الناس للناس وهم أعلم الناس بما يصلح للناس. Ergamtoonni tun insha Allahu ta'ala warri Rabbiin erge kuni irra caalaa nama gorsuuti isaani. Ammaasis waan illa irra ilma namaa kanaaf tolu ka beeku isaani. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, فكل الرسل قد وصوا أقوامهم بتقوى الله عز وجل. Ergamtoonni hundi gartee warri itti ergamaniif wanni isaan akkaan jajjabeessanii dhaamaniif, sodaa dhaaman jechuudha, ummata saniif sodaa Rabbiiti jechuudha. Kanaaf yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, wanni ilmi namaa walii dhaamuu qabu, wanni ilmi namaa gartee ittillee dalaguu qabu sodaa Rabbiiti jechuudha. Duuba obboleeyyan islaamaa, التقوى كذلك هي وصية السلف الصالح رضي الله عنهم أجمعين. Sodaan Rabbii tuni ammaasis dhaamsa ummata gaggaariin, ummanni gaggaariin warri nu dura dabre, warri seenaan isaan dubbatte hundi ummata isaaniitiif warra dhaama waan dhaamanii jechu. كما قال بعضهم: اتق الله الذي لا بد لك من لقائه ولا منتهى لك دونه وهو يملك الدنيا والآخرة. Akkana jedhanii dhaaman jechuu salafni saalihnis: Rabbi sodaadhu, Rabbii isa qunnamuudhaaf sirra hafiin sin jirre, turtuu daftuu ka isaa wal qunnamuudhaa teessu, ka xiqqoo ati dalaydee fi gartee ga'ammootu guddoo ati dalaydellee si herreguudhaa jiraatu, isa kana sodaadhuu jaan jechuu. Kun dhaamsa salafa saalihaati. Isaa gartee amriin duniyaa harka isaa jirtu, ka mootummaa waa hunda harka isaa jirtu, isa kana sodaadhu je'aniiti dhaamuu turanii jechuudha. Obboleeyyan islaamaa, التقوى عباد الله هي أجمل عباءة يتزين بها العباد. Ammas obboleeyyan islaamaa, kombortaa yookaan huccuu bareedumaa tagartee ilmi namaa ittiin miidhaagutu sodaa Rabbiiti jechuudha. فقد من الله عز وجل على بني آدم بإنزال اللباس الذي يواري سوآته والرياش. Duuba obboleeyyan islaamaa, Rabbal Caalamiin ilma namaa kanatti qanani'ee ture. Uffata inni gartee uffatee qawraa isaa yookaan qaama isaa ka qaanyii ittiin dhoyfatuu fi uffata gartee ittiin miidhaagullee Rabbal Caalamiin سبحانه وتعالى isaaf godhee jiraa jechu. الذي يتجمل به عباد الله. من الله بهذا اللباس الظاهر وميز الله عز وجل بين بني آدم وبين الحيوانات. Duuba رب العالمين obboleen islaamaa, uffata miidhaagumaat ilma namaa kana uffiseetiin ammaasis jidduu beeladaadhaatii fi jidduu ilma namaa gargar baase jechuu. Rabbiin سبحانه وتعالى maal godhuudhaan? Ilma namaa kana huccuu miidhaagumaa isa uffisuudhaan, huccuu ammasis gartee qaama qaanyii ittiin dhoyfatullee isa uffisuudhaan. Duuba Rabbal Caalamiinni haywaanaata waan dachiira deemu kana, beeladaa hunda warra qullaa deemu godhuudhaan, Rabbal Caalamiinni ilma namaatiif jidduu beeladaadha addaan baase jechuudha. Yeroo amma jirru kana keessatti garuu waan Rabbiin dalage kanaan faallaadha ilmi namaa dalaguutti jira jechuudha. Sodaa Rabbii dhabuudhaaf gariin namaa, gariin gartee gaa dubartiirra haa ta'u, nama qullaa deemu jira jechuudha, huccuu ofirraa lafa kaa'e. Garuu Rabbal Caalamiinni huccuu tana bakka lamatti adda baasee Huccuu awraadhaan uffatan, huccuu gartee akkanumatti namni uffatu taayisee, san bira dabree huccuu boonaatis rabbal caalamiin taayisee jechuudha. Kana keessatti namni boona keessatti daangaa dabruu hin qabu. Immoo huccuu boonaa hogguu jennu, huccuu qaama isaa dhoysitu tahuudha qabdi jechuudha, insha Allahu ta'ala. Ammoo uffatamuutti jiru garuu huccuu boonaati jedhanii qullaa deemuutti jiranii jechuudha, insha Allah. فبعد أن من الله عز وجل على عباده باللباس الظاهر الذي يستر عورته عورة عورات الدنيا في عورات البدن في الدنيا، إذا رب العالمين ندوب سبحانه وتعالى huccuu qaama isaa dhoysitu ta duniyaatti gartee qaama isaa dhoysitus godheef booda، من الله عليهم بأجمل اللباس وأحسنه. رب العالمين irra caalaa bareedduu huccuudha, irra gaarii isiidha رب العالمين ammaasis ummata gartee nama rabbitti amane uffisee jechu. وهو الذي يواري عورات الظاهرة والباطنة. Isiin sun uffata kami jennaan, uffata gubbaa kanallee si bareechitu, ta keessa kan keetillee si bareechitu jechu. هو الذي يستر العبد في الدنيا والآخرة. Huccuu gabricha tana sattartu duniyaa fi aakhiraatti illee jechuudha. هذا اللباس هو لباس التقوى. Uffanni kun, yaa obboleeyyan islaamaa, uffata sodaa rabbiiti. Rabbi insha Allahu ta'ala warra uffata sodaa rabbii uffatu rabbi nu haa taa'isu. Irra caalaan uffata uffata gartee gaa gabricha gartee sattaru duniyaa fi aakhiraatti uffata sodaa rabbiiti jechuudha. Irra caalaan uffata ka ilmi namaa uffachuudhaaf illee hawwu isa kana tahuu qabaa jechuudha. فقال عز وجل: ولباس التقوى ذلك خير. Rabbiin akki jedhu, huccuu uffata gartee sodaa rabbiititu irra caalaadha huccuu hundarra. Huccuu gartee awraan sattaratan akkanumatti nan uffatu san irrallee, huccuu gartee boonaaf ilmi namaa gartee qaaliin bitee ittiin boonu uffatullee sanirras ka caaltu maali ja'a rabbiin سبحانه وتعالى? Uffata sodaa rabbiiti ja'a rabbiin. Insha Allah nas isinis warra gartee uffata sodaa rabbii sana uffatu rabbi haa taa'isu. وقال الشاعر, gartee shaa'iriin akki jee: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا، وخير ثياب المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان الله عاصيا. Akki jee: ilmi namaa kun yoo ka hin uffanne taate huccuu sodaati rabbi irraa taate, yoo ka hin uffanne taate, yoo gartee تقلب عريانا وإن كان كاسيا jedha, akkuma nama qullaa deemuutii jedha. Huccuu biraa uffatee illee haa deemu, yoo keessi isaa sodaa rabbii hin qabaanne jechuudha. Inniin kun huccuu babbareedduu yookaan gartee ilmi namaa kun waan ittiin miidhagu takka, waan islaama ittiin fakkaatu mudawwara uffachuun ni mala, kilooyitaas keeyyachuun ni mala. Haa ta'u immoo yoo kana gartee kanaa wajjin keessi isaadhaa sodaa rabbii irraa qullaa ka ta'u taate, isaa fi namni qullaa deemu takkumaa jechu. Irra caalaan gartee uffata ilma gartee namaa jaa xaa'a rabbiiti ja, ajaja rabbii isaa godhuudhaa ja. Keeyriin takkalleen hin jirtu jechuudha. Waan fedhellee haa uffatu, waan fedhellee haa dubbatu, nama gartee amrii rabbiitiin faallaa dalagu keessatti kheyriin takkalleen hin jirtu ja shaa'ireen kun, maasha Allah. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكرم الناس. Ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام ni gaafatame jechuudha. Sahaabaan isa gaafatanii, waa hundarraahu mee irra caalaa kabajamaan nama, irra kabajamaan namaa kami jedhanii gaafatan jechuu nabii rabbii عليه الصلاة والسلام. فقال: أتقاهم لله عز وجل. رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jeen? Irra nama akkaan rabbi isaa sodaatu jeen nabii rabbi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, gartee wanni guddoon ilmi namaa ittiin kabajamu, wanni gartee namni kabajaa ittiin argatu sodaa rabbiiti jechuudha. Ilmi namaa gartee wanni ittiin boonuu danda'u sodaa rabbiiti jechuudha, maasha Allah. Duuba rasul gartee rabbiin aayaa biraa keessattis maal jaa? إن أكرمكم عند الله أتقاكم jaa رب العالمين. Irra kabajamaan keessan, namni gartee رب العالمين biratti kabajaa qabu, irra sodaataa keessani rabbii isaa jaa gartee rabbiin سبحانه وتعالى. Obboleen islaamaa, wanni jidduu namaa tana addaan baasu, wanni gartee rabbi biratti namni gartee sadarkaa itti argatu, wanni gartee namni rabbi biratti sadarkaa itti dhabu, wanni biraa takka illee hin jirtu jechuudha sodaa rabbii waan hin tahin. Sodaan tuni miizaan waan rabbiin سبحانه وتعالى gabricha ittiin miizaan kayoo isii qabaate رب العالمين gabricha ittiin ol fuudhu, kayoo ka isii dhabu taate رب العالمين sadarkaa gabrichaa ittiin gabbuusu. Kana waan ta'eef wanni gartee ilmi namaa walii dhaamuu qabus akka namaatitti jechuudha, wanni namni ilmaan isaatii illee dhaamuu qabu, wanni namni warra isaatii illee dhaamuu qabu, wanni namni hiriyyaa isaatii illee dhaamuu qabu sodaa rabbiiti jechuudha. Kheyriin takka illee hin jirtu namni bakka sodaa rabbii waliin dhaamnetti, waan gartee rabbii gartee jaalatu irratti bakka waliin qaceelchine irratti namnummaan tokkolleenu kheyriin takkallee isa keessa hin jirtu jechuudha. Kanaaf obboleen islaamaa, Wanni xiqqaafis dhaamnu, ka guddaafis dhaamnu, ka dhiiraafis dhaamnu, ka dhalaafis dhaamnu maali? Sodaa Rabbiiti jechuudha, insha Allahu ta'ala. Maaliif jennaan, waan isiin wasiyyatul awwaliina wal aakhiriin, dhaamsa warra duraatiif ka boodaallee waan taateef, wasiyyatul anbiyaa'i wal mursaliin, ammasis dhaamsa ergamtootaa fi nabiyyootaallee waan taate, wasiyyatu saalihiin, waan gartee wattaabiciin, ammas wasiyyaa yookaan dhaamsa ummata gaggaarii warra gartee ga'ammootu nu dura dabran, ka karaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam hordofan, dhaamsa isaanii waan taateef jecha sodaa Rabbiitii walii dhaamnaa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.